Nejuel, Nejuken, Barinaga, Barinaga, Barabarinaga, Palaorinaga, Warraforinaga, Erinaga, Edinaga, Ala Daltinaga, Ala Corninaga, Ala Warinaga, Lord Nagaya, Kawakinaga, Nubu, Ulanaga, Olebulanaga, Wakirobe, Ala Tambaragu, Leno Mergete, Okolebu, Naga Wakinugu, Or Nagaya, Katisaule, Nagaya, Isaule, Naga, Elemagadi, Naga, Isa Nagaya, Panega, Nageni, Olega, Mija, Kara Mija, Tana. Harka fuuni daawwattootaaf dhaggeeffattoota qaanqee show yooya nageenyi badaadha. Hordoftoota amantaa kiristaanaa baga ayyaana waggaa dhalachuu gooftaa Yesuus Kiristoosiin nagaan ittiin isin ga'e. Barri haaraan 2017 dhufaa jiru bara nagaa bilisummaa bara badhaadhinaa mul'atti keessan hundumtuu galmatti ga'u akkasaniif ta'u hawwii keenya gama qaanqee showtiin. Sagantaa qaanqee show qabsaa'ota Oromoo torban darbirraa eegallee dubbisuu gara fuula duraatti itti fufuu har'as qabsaa'aa addaa isiniif qabaddee dhufeera. Sababiin sagantaa kana itti eegallee qabsaa'onni bilisummaa Oromoo maatii isaanii, jireenya isaanii, barumsa isaanii, daldala isaanii, ijoollee isaanii dhiisanii qabsoo kana keessatti rarama guddaa keessa darban kan isaan rakkatan, kan isaan beelaan, kan isaan dheebotan anaaf isiniif. Biyyoota qarooman keessatti warroonni biyya isaaniitiif lolan kabajaaf ulfina guddaa qabu. Sababiin biyya ormaa dhaqanii lolarra turanii lola keessaa gaafa qe'ee isaaniitti deebi'an osoo maatiitti dabalamanii hin jiraatin dura mootummaan North Americas tajaajila addaa kunuuna addaa kennaaf. Kanas akka isaan dhaqanii utuu maatiitti hin dabalamin qofaatti kaa'ee kaawunsilingii adda addaa PWT koorsii jedhamu kennee fi waan lola keessatti sammuu isaanii keessa jiru hiriyaan biraa ajjeefamu jaallawwan biraa wareegamu rakkina hedduu isaan keessa darban kana halkan halkan abjuun itti dhufee isaan cinqa waan ta'eef sammuu isaanii kana keessaa ergi qulqulleessanii gara uummataatti kan dabalan yeroo gama uummataatti dabalanis biyya sanaaf aarsaa guddaa waan kaffalee dhufeef wanta isaan ittiin jiraatan jireenya isaan ittiin jiraatan mana kennuu fi hojii kennuufiin kunuunsa godhuuf. Kun gama uummata keenyaatti gaafa deebine ilaallu jijjiirraa wal faallaa ta'e argama. Warroonni qabsoo kana keessatti jireenya isaanii nuuf dabarsan, jireenya isaanii guutuu nuuf beelaan, nuuf dheebotan qabsoo kana keessatti hiraara guddaa keessa darbanii ergi biyyatti deebi'anii biyya keessattis mootummaa Itoophiyaatiin toorcharii adda addaa, dararama adda addaa mana hidhaa keessatti irra ga'aa ture biyyarraa baqatanii biyya hambaa keessatti inni kaan utuu baqatu karaatti kufee hafee. Maatii isaa dhiisee, ijoollee isaa dhiisee, haadhaaf abbaa isaa dhiisee, qabeenya isaa dhiisee warrooti qabsoo kana keessatti rakkatan yeroo dhufanii gara uummataatti ilaalan yeroo hedduu kan daggalatti bosonatti rakkatan caalaa asitti sammuu isaanii torchariidha. Akkuma nama dhuunfaatti ofitti bunnee tajaajiluu mannaa maqa xureessuu, arrabsuu, salphisuu, xiqqeessuun yeroo baay'ee argamaa jira. Kanatti kan hin gaddeedha qabsaa'ota Oromoo duraanii itti dubbisuu eegale. Sababiin qabsaa'ota dubbisee dhufanii afuura baafatanii rakkoo isaan keessa darbanillee yoo nutti matan hamma tokko sammuu isaanii hin boqota jedhee waan itti yaadeef. Warrooti kun anaaf isiniif dheengadda kan rakkachaa turan, anaaf isiniif dheengadda kan beela'aa turan, anaaf isiniif dheengadda kan toochii ta'aa turan, anaaf isiniif kan maatii isaanii dhiisanii, qe'ee isaanii dhiisanii daggala filatan. Akkuma nama kaanii jiraachuu otoo danda'anii hiriyaan isaanii jaallawwan hedduun biraa wareegaman. Kun ta'anis, rafanis, dhaabbatanis abjuu keessatti dhufa. Kanaaf warra kana tajaajiluun, warra kana dhaga'uun, kabajaa ilma namaatiif kennamu jara kanaaf laachuun dirqama nurra jira. Dhugumaan yoo Oromoo taane. Sababii siyaasni keenya dimookiraatii, bilisummaa, walabummaa taatee wanti xiqqoon karaarraa maxxeef walitti dhagaa guruu dhiifne qabsaa'ota dheengadda anaaf isiniif rakkatan har'a yoo kabajne qeerroon har'aas boriif qabsaa'uuf of qopheessa. Kanaachi warra darban salphisaa har'a namni lubbuu nuuf kennu, lubbuu siif kennu, lubbuu biyyaaf kennu argamuu dhabuu dhiisuu ni mala. Kanaaf qabsaa'onni Oromoo dheengadda dararamaaf rakkina hedduu keessa dabartan, hedduu keessa dabartan, beeloftan, dheebottan, guyyaa tokko illee taatuunaaf qawwee baattan,
ውያ ተኩል ለናፍታቱ አናፍ ሰፈከናፍ ተሞምተን ቃንቄሾ ብረት ካበጃ ቡልፍ ነጉዳ ከምዱ አመንደ እንዴት በርባዴነ ሲብደ በከደ ሰንቴ ሰኒ ሰገንታ ካለ ወሪ ኦዶክተንስ ነቆንም ተኒ ኡመዳኬ ሰንዲ ነከፍተን ወልበተን ካበጃ ጉዳን ሲንጋፈጣ ቃብሶንከኝ እሽን ቃብሶፍተን ሐራ አፋን ኦሮሞ አንተ አይ ሐሰ ኦፍ ጌራ ቃብሶዝን እንደት ቢረፍተን ሐረቄሮን እድን ፈልማጆት ቃብሶዝን እንደት እድ ቢረፍተን እትተመምተን ሐራ አፋን ኦሮሞ እድን ሐሳ ማጅራ ኩን አርሳስን ከፈልተን ይባ ካና ሁንዱማ ገለተ ጉዳን ሲነፍቃ ካና ሁንዱማ ልፍነ ጉዳን ሲነፍቃ ሆራና ቡላ ሐረስ ቃብሳ ተኮምፕረድ ልፍ ቃብሶ አድብልሱማ ኦሮሞ ድሬ ዲያካሴ አገድሬ ባ ናኖ ባሌፊ አርሲኬሰ ናኖ ቦረና ከሰትነማ አርሳ ጉዳ ከፈለ ማና ሂዳ ወያኔ ከሰትራራማ ሄዱን ከነረጌ ቢያ በቀቴ ቢየ ናይሮቢ ከሰ ተራራማ ጉዳን ከነረጌ ሐራሉ ቡሳ ታፈቴ ከረቢየ አውሮፓ ጅሩ በርባዴ አርገቴ ገማ ከሰም ብለዱ ነማከና ሶሻል ሚዲያ ከሰት ከሰትዩ ፓልቶክ ከሰት ሄዱን ከሰን ቤቱ ሴና ሳቲፍ እኛም ማሳተው ጅንገሩ አከወል በርተኒፍ ከመከሰን ቢደ መቃንሳ ራያ አባዱ ራያ ለማ ዮኪስ ለቴው ቱርቲ ካና ቦዴ ቀባኑ ኦፕሳን ሴና ለቴው ከጨቀስተን አፌራን ስንፍ ቆጠው ድረዱርሴ አፊራ ቃንቄ ሾውን ሲጎዴ ሲመጥ በከከለ ተርገሙ ከቲፍ ራየ ሄዱ ሲገለተ ይፈጠ ኦኬ ሄዱ ገለቶም የትሲ አፍታሙ ለሙ መቃ ቃንቄ ሾቲኒ ኢንተርቪው ዳፍ አስቲ ናያሙ ከቲፍ ሄዱ ገለቶም ልፋዱን ጀ ራየ ባዱራ እኝላ ሜዳውቶ ተቃንቄ ሾውጂን ጣሎተ ከገባብሲ ሴና ከገባብሲቲ አከወል በርቱ ሲጋፈጠ ቶለ ዱገለቶሚ አኒ ራያ አባዱራ አባገሮን ጀደማ ዳሎትኪያ ጂማ ዶዮዳ አዳክያ አዳኩማ አባጎዱ አባሰዴዮቲ ራንዳለደ አባንኪያ አባዱራ አባገሮ ባንጉዌዳኒ ጂማታን ዳለደ ኤጋ ዳይሙማ ኪያን manabe halli nabase ala dire qabso isadugatti dire qabso de mudafin bane ani biya sudara biande majdembe tikada ganna kutadi yeron bautti biya rademe mandi magala mandi tin qabame wombadetti de mudaf demta jerani na chitti qabame egani dame asralaqa nagash jedani warada sadarin shannafi mokonnon jedani achi hida ture saraboda asin garabam basi che yon argamet iniko di gasare tijedi farrame dani manai dati bae farrame gara jimma debiutte gamurtae goda makina rabwe debe gara badiya bojidir majide me achra bambasi se me jechuda bambasi akuma sene nega gara begi shantago baba kajidamu suleiman tasamatra dake achiture nega achra nagade isalle abamana doste nagade kunname horis kaba akasini kuburi warra nagade da fibri kafalen kuburi deme kuburi genyane mo achite nakabani warrumani wajindem nergite amneol sidibim naira ni biyat yennani motuma harka genani wanjeru tokoda gaira ni bagata aftatu walisata tu addambeku kambi sudan nakayar kawol kabeni abaddein tashunu jedanin beku afani thali sajedu dagaytan ne kottudu markasakan lale kottuda jedetan ittideme
Nateessisanii Jibriilayyuu nama jedhamu kaambii baqataarraa gara magaalaa sana dhufu isa waamanii isatti na kennanii akka miijanaatti nuu kennitu jedhanii mucaan kun xiqqaadha. Kanaaf kophaa isaa gadhiisuuf gara Suud Arabiyaan deema jedha. Kophaa isaa gadhiisuuf ammoo yoo argitee faamiliin hin jiraatin hin danda'amu, kanaafi miijanaatti geessaa jedhanii akkasiin itti na kennan jechuudha. Achi gaa barrisuun bara 1984 ji'a 11 keessa akkasiin ani kaambii Suudaan naqee kaambii Yaabus ture. Achirraa gaa yeroo sana marsaa 8ffaatu barachuu jira hin dhagaa. Egaa namnan duraa quunname goota bobbaas jedhanii amma nama Baalee Ittayyatti nama Maccaatu lama keessatti filame seenaan isaa yaadatu Suudaanitti 92 fi 4 gidduudha natti fakkaata akkasitti du'e. Egaa annillee bira hin jiru. Kanaaf isa biran ture isatu seenaa nu barsiise. Sana booda gara Dirree Qabsoo ol dhufee ijoollee qeeransoo walitti qabanii jiranii jaraa wajjinan ture. Booda argitee marsaa 11ffaarraan baradhee waggaa 1 akka leenjii fudhanne. Egaa kutaan marsaa 11ffaan seenaa Dirree Dhiyaa keessatti bakka guddaa qaba. Nama hedduudhas nama 1,500 akkasi anyuwaakis yeroo sanatti dhaabnii leenjisee ujuluu okeelee utuun kan durfamu argitee dhaaba jaraaf ijaaree yeroo bobbaaseedha. Egaa akkasiin hin ba'e. Akkasiin ba'ee marsaa dura ba'an egaa birgeediidhaan kara yeroo jalqabaatti birgeediidhaan ijaaramne birgeedii Iliyaas. Iliyaas kun akkuma dheengaddaa Iliyaas sun illee dhumarratti ni gane. Kamaal Qalbeessaa kunillee leenjiirraa gaddeebi'e jedhanii wannaarraa bobbaarraa qaruu ta'edha. Isa faadha abbootiin muraasa tokko isaa kaan addunyaa Shifarraati. Itti aanaan Kamaal Qalbeessaa nama Baaleeti. Nuuressaa Miidheessaa jedhanii akkaan itti aanaan Nuuressaan nama Shawaati. Itti aanaan addunyaa Shifarraa Kamaal jedhanii eenyunni Jamaal jedhanii itti muraasa lammaffaadha. Itti aanaa addunyaati. Akkasumas abbaan Buttaa muraasa 3ffaan Habiibi. Egaa abbaan buttaa keenya Kaasaahuun Hafteeti. Booda bakka birgeedii sanaa gaa dibaabaatu bu'e. Egaa akkasittan ture kana keessa turre egaa jenne jechuudhaaf hin jedhe akkasittan itti dabalame waraana bilisummaa Oromooti. Bara 1984 amma kan irraa dubbataa jirru. Leenjiin ati yeroo sana keessa fudhatte maal jedhama? Leenjii maalii ture? Yeroo sanatti barumsuma waraanaati. Namni hundinuu leenjiidhuma fudhata. Leenjiuma waraanaa fudhanne egaa ijoolleen hundi kaambiirraas damaazanii sollufanii Dirree leenjisaa achitti leenjifamne jechuudha. Akiima waraanaa turuu kee quban qabaa? Dhageeyyeedha. Akiima waraanaa ta'uu kanas yeroo dhuma sanaa kan baratte? Sun booda waraanuma keessaan argitee warruma gaa abbootii muraasa abbootii buttaatu argitee nama erga. Akkasitti booda 86 kanani argitee gara
haakima fi warana keessa ijoolleen filamte birgeedii jibaabaa keessa gara haambii duubbee deemuudhaan leenjii akka fudhannu faranjootis biyyoota alaarraa waan dhufaniif ingilizirraa suukii jedhanii tokko nama dhiyaa sanallee maqaan yaadadhu dhiifama. Akkasitti leenjii kennaa turanii egaa kormeetu afaanis hiikaa ture afaanis afaan ingiliffaas bakkatti jabaatutti walumaa gala inni boodana jechuudha. Duraa waraanuma keessatti qooda fudhachuu qaba nam tokko egaa gara fayyaatti seenuun dura. Mi'a akka waraanaatti taatee lolleetti yeroo jalqabaatiif irratti qooda fudhattee lolli jalqabaa kun baay'ee nama sodaachisaa rasaasi jalqaba dhukoos baay'ee nama rifaasisaa mee lola jalqabaa kee kana yaadatte hoote? Lollani jalqaba seene lola muggii fi qelleen maqaan sii walla jalaa dhawuu dandeessi gaara gubbaadha maqaa afilloo taatu yaa. Kuni nan yaadadha yeroo jalqabaatiif ani itti aanaa abbaa sagaliin ture itti aanaa abbaa obboleessi mucaan kunillee wareegame abbaan sagalii gaafasuma amma isaa wajjin lola sana keessatti bobbaane lola sana keessatti dhukaasa namni nu gidduu seenuudhaan dhukaasi banameen olaanaa jedhanii abbaan sagalii kiyya inni wareegame jechuudha. Egaachii kaanee mi'a waan hundayyuu waan qabalee maal waan mi'a mootummaa sanalleen akkasitti balleessinee achi dhiibnee gallee jechuudha. Waraannis nutti dhufee injifannoo dhumaan keessa baane iddoo ani kufaatii olaanaa irrattan xiqqoo akka rifachuu ta'e malee waan akka qawweenis nama jeeptittis hin beeku. Egaa lolli salphaadha daqiiqumatti keessa baane jechuuf hin jedhu. Raayya kaarruun kee kunis seenaa qabdi jedhanii mee waa'ee kaarruu kee kana seenaa seenutti? Waraana guddaan akka dheengadda Kamaal Qalbeessaa jedhe waraanni guddaan ani yeroo jalqabaaf seene lola keser. Lola keser irratti ani ammas itti aanaa abbaa sagaliin ture. Abbaan sagalii kiyyaa Hawwii Asaffaa jedhamti dubartiidha. Argitee lola guddaatu ta'e egaa lolli guddaan ta'ee dhuma irratti warri rasaasa hin fixatin haga kaan rasaasa guuttatu muraasi tokko muraasa duushaa jedhanii kan addunyaa keessaayis kan Kamaal keessaayis walitti ba'eeti bakka cufuu dhanne jechuun bakka cufuu dhanne. Egaa achirratti humni xiqqaadhaa humni guddaan kaleessa lolaa oolee nuti immoo meeshaa guddaa sochoosaa turre lola sanarratti dhumarratti hafee ijoollee Hawwii Asaffaa kanas dhaabbadhee golgaa godhee fi daannoo keessaa isii baaseen daannuma keessatti rukutame jechuu rasaasi ilkaan kana cabsee mureeti inni kaan ilkaan arrabarra na ciisee inni ta'aa eegarraa baasanillee hospitaalatti adeebi'uu jedheeti addunyaa shifarraatu eeyyame. Egaa akkasitti gara dubbeetti deebisaa jedhanii hospitaala dhanne jiloo jedhanii meeshaa guddaas kan qubatu tokko innis hin miidhame. Egaa akkasiin namni sadii hawwiinis akkasitti kuftee hin buqqaayate deebine jechuudha namni bakka kan keenya bude akkas egaa seenaan isaa. Barri kun bara dargii keessa mini? Bara dargii keessa. Hakiimota gaafa jennu hakiima waraanaa kana gaafa jennu
waajjiruma keessatti isaanii nama wallaantumo isinis lolarratti xaxxanii hirmaatanii madoo achitti wallaanudha. Walumaa gala wanni eegaa lola sanarraa deebineeti gara leenjii haakimaa deemne jila qabsaa'otaa yeroo jila qabsaa'otaa sanaa jila qabsaa'otaarraa ba'aniiti heebbifamne jiluma qabsaa'otaarratti jechuudha. Haakimni gaafii marsaa lammaffaan heebbifamenni marsaa tokkoffaa paartumitti baratanii. Egaa haakimni waraanaa yeroo hundaa haakimni ka buttaas ta'ee buttaa wajjin socho'a, ka muraasaa muraasaa wajjin socho'a, ka birgeedii birgeedii wajjin socho'a. Yeroon inni dirqamas fudhatee ka birgeedii ka buttaa wajjin socho'us jira, yeroo ka muraasaati wajjin socho'u jira. Jechuun akka dirqamaatiin yoo namni haakimaa bakka sana cufu hin jiran meeshaa kan kee fudhattee deemta. Egaa wanni haakima jedhaniiti haakimni qophaa jiraatus hin jiru, dirqamuma abbootiin hoogganootti fudhatan fudhata. Akkasitti bobba'a. Yoo bobba'e lolli taata'e irra deema. Irra deema abbootiin muraasaas gadi hin taa'anii kan qaama isaanii argitee diinaaf kennanii alagaa diinaaf saaxilanii deemanuu warreen kana kana. Miseensi daannoo qabatee bakka qabatee jennaan ajjeesee duuduma qofa. Kaan immoo duuduma qofaaf of kennee deema. Qawween inni harkatti baatu hin jiru. Waanuma lubbuu ofiitiin tiksu yoo shugguxii taatee, pistoolaa kana taatee, yoo boombii taate malee. Waraana irraas fagaatee waan hin deemne waraanuma keessa jiraata. Malee qoodi addaa isaaf kennamu hin jiru jechuudha. Isatu itti aana du'atti. Kun hundumtuun haasa'aa jirru bara dargii keessa 1997 erga dargiin kufee naannoo dirree kamiin turte? Dirree dhiyaarraa gara bahaa kan deemee namni anachitti beeku Nadhii Gammadaatii fi Daakaadha. Kora sabaa waan dhufaniif achirratti kora sabaa irratti wal barreeni. Bahaa dhaqee isa biraan deemee yeroo sanatti haakimaa Malkaa Balloo Harawaacaa na kaa'anii ol darbanii yaannadiini. Harawaacaan ture. Aganii Harawaacaa ture. Jaannadii bira deemeen qorisas gaafadhee akkasiin fudhataa ture. Booda gaa haakimaa birgeedii lammaffaas ta'ee ramadameen hojjataa ture. Duraan Malkaa Balloo keessa hojjataa ture. Qabsoo gaa dirree lammanuutti gaggeessite yommuu sanatti akkam ture qabsoon dirree dhiyaateef dirree ba'a wal cina qabdee gaafa laaltu? Dirree dhiyaa nama waan tokko tokkoon xiqqoo dhuma irratti wannan tokko barbaadu. Amma namooti dirree bahaa jiran hoogganoota dirree dhiyaa tarii waan itti himamu natti hin fakkaatu. Maaliif jennaan amma jaalleen cofaanii diimaa faan akka waraana faa keessan turree waan akkasii faa itti dhagdhagaama isii kanan tuqee darbuu barbaada. Barumsa waan ta'eef, seenaadha waan ta'eef. Maaliif jennaan warra hoogganni dhiyaatti ramadame jaalleen coodha. Itti aanaa hayyu dureeti. Itti aanaan hayyu duree damee dantaa alaatii fi waraana dhiyaa hooggana jechuun waraanni dhiyaa gaa hoogganaa mataa isaa qaba. Kanaaf jaallee diimaanis ta'ee leencoonis yeroo qoraatis ta'ee waraana biras ni dhufu. Kanaaf guddinaan argitee kaartumiinis hojiidhaaf deebi'an malee waraana bahaas kan geejjibaa uumni erguuf jara jechuudha. Waraanni bahaa yoo horii taate malee wannaan hin argatu akka waraana dhiyaatti. Ooraan hin jiru, wayaan argatu,
argite kana nutille himanu barsisa turan kana argite horitu garnan ufafi khagagar qoduf jalenen materk kanabi akadanatti argite warribatis kubaqaba ogganoti yotari warana ininne taate male kani warana bahate garramadame halli tokko tokko wal murati ko halli warana ko wal gata jechun busy dayunat fakkata yaron ilale jedu bakumaniti argite gaba sagalte abakani ofisa olkaani hogganoti laba dittete argite gaba sagalchita serumani kaani gara bahakanatti qorrinne kasin turera agan fe argitti egaatau je kumsi kana kesasi turerra waranni argite mufiya dadda ture gayaro sagaltami lama kambi dappanu akiba brigedi lama pati wajjinan baroda danne achirra kaane qubanne dupa woyte dabbate lakisa asirra hakaan wadantiti halkansana kaane saamfila kattamurre bikketti gara bikketti gaddabarre biyyo karaba magala jedhamtu tokkotti birgeediin lammaffaa achi qubate kaadhaa oli booda waraanni makiinaa argaa jirraa ifaa makiinaa jiraa halkan jedhanii waardiyyaan himanii ganama isaa lolli nu mudate lola biyyoo karaabaa gaanii argitee lola guyyaa tokko guutuu ifti ganamaatiin eegaleeti dukkanni galgalaa gargaruma baase lola biyyoo karaabaati jechuun guyyaa tokko guutuu utuu walitti hin ciin lolli ta'e haa ta'u lola sana keessatti kan keenya nama 18 awwaalame wareegame namni 35 ni madaan madaa salphaa fi isa salphaa dhumaayyuu madaan isaanii hunda sanatti anumatti ramadanii dhugoomsaa dhugaasaa atoomsaan elemo wajjiin achi turanii alaas ati asitti loonis argitee kan aanesso jedhan tokko naa godhani ijoolleen haga woyyoofte jettutti ijoollee wallaante argitee dooriitu naannoo kana elemoo doorii naannoo argitee gurraa kana keessa jira maali gosa tokko maqaadhaani naannoo bikkee qubatanii warra kanatti kennitee dooriin achi jiraa isatti kenniteeti waraana biratti dabartaa jedhaniiti argitee mallattoo namas naa gurguranii akkasiin achitti ijoollee wallaanaa ture ijoollee dooriitti kenneen achii qawwee ijoollee bubuutes walitti qabaa baroodaatti darbee egaa baroodaatti darbee qawwee 47 warjii sadaffaa keessaa awwaalee ijoolleedhaan argitee bakka bakkatti hagan kun namni gadhuutti taa'aa turre booda qawwee sunis waraana sutuu dhaqee quunnamee laga kiyyootti waraanatti kennuudhaan meeshaa achi as deebi'een warjii sadaffaatti qabame warjii sadaffaatti qabamee alaas nama biraatti dhaamee manan keessaa qabamelleen argitee meeshaan hin fattashamnee shubbuxiin ofirraa qabullee siree jalan kaa'ee meeshaan hundinuu jiraa jedhee tan dhufaniina qabanii manas hin jeeqina meeshaan ganaman isinitti kennaa jedheenii meeshaan hundina bira jira awwaalame akkasiin baroodaa seene warri baroodaa guutuutti quba qabanii warjii sadaffaan guutuutti quba qaba meeshaa sana utuu hin baasin ganama jarrinis gammadaa ana fuudhaniiti achina geessanii ganama
awedan neba amna kai ga jennani in kostu mo duguma jettu jedeni ani namni jimmatte dalate la garam beku lafam beku ya kamitti namni amane kawwe awwani jedenatti kenna isinti kumayyu utu jollen godab garabet kirto kamitti natti kenna tanje natti kenna jedeni raba bay jettu amma ina feta diso da finu so deme ursosi ture ursotti si yaro namni yollen olkani ani kanango de ani kanango de jerani dubbittinna tane ilale tumani ava okisa senuni wanjala jide gafadde lakki wanjala miti jerani ega anachi ke satan guddadde yo wanjalan tain immo wanjala no jaddeng kabu wanake manjereni gadita pitadera ega akasitti argite manaida fis nambe boda acci bayen gara arangamatti baroda tidike ummanenis najallata baye wanana sais hundayu ga dagani nam no likki dabarse warani hundu kubakaba gara arangamatti warana biratti debi warana biratti debi yarosanammo bikkerra namni biyya jiru tokko dhufee achi ture nama sirbitu sakana gaggeessen achi korsa wayii bitteen ollu ergita jedhanni waraqaata addisos waanan qabuuf waan hundaa bitee ol ergeen ammas lammata baroodaa dhumatti dhufee bu'e jechuu xiqqoo ijoollummaanis natti jira muuxannoo bakka jijjiiruu dhabuu kiyyaan argite tsaggaa'ee asii fuudhe deeme jechuudhaan argite qabame walumaa kana qabameen ammas mana hidhaa ture awuzinitti dhame yeroo sana mana hidhaati kan fuudhanii dhabamsiisan dooktar Fatansaa Kiroosiin utuu barbaadu dhufanii achiin arganii waraana biratti ammas mana hidhaa huursotti daagim jedhame mana hidhaa huursoo ture egaa achitti ammas kooggaa tokko ji'a sagalee gan ture booda baa'eetan gara baalee finfinnee dhufee abdii qophee bira ture achirraa ammas odeeffannoo fudhadhe baalee dhufe jechu baale dhufee egaa roobe dhufee roobeirraa ginniirra kee ginniirraa odaa dhakee yeroo san ammoo yeroo guutamaa hawaas jaalle guutamaa hawaas wareeqamaniidha soomanaa ani ba'e egaa dura iidaa dura kan argite wareeqamanii guddaan ta'e ijoolleen achirraa gara kibbaatii ergamanii nama mammadaa'e argite daddabarsan fuudhanii argite dalloo mannaa na fidanii dalloo mannaarraa quraanis argite nageelletti bakka naa gode mooyaalee dhufe jechu egaa mooyaaleerraan ammas dheengee useen jedhanii hogganuma ijoolluma argitee kibba kanatti yeroo jalqabaa fi of gaddaabaniidha kumsaa gaddaafaa wajjin galgalootanuufaa wajjin amma inni achi nama daddabarsaa nama amantaa qabu qof jaarmiyaa keessatti duriis ta'ee gara akkasitti dhaaba qunnamanii jaaldaa'uttu Nairobii jira isaa inni kumsaa biraa deemuu jedhaniit akkasitti kumsaa gaddaa bira dhufe Boorana keessa 94 ji'a 4 bultii 23 seene 22 ammoo waraanatu eebbifame ture egaa akkas ture haalli waraana keessaan kibbaa an dhufee ture achittis egaa haakimummaa waraanni kibbaa haakimas qabu ture achittis haakimummaa dhuganan tajaajilaa ture egaa lolli guddaan ji'a 5
guyyaa 21 ji'a 1921 irratti fakkaata. Akkasitti lola damma lafa cinaas keessuman ture egaa ijoolleen Booranaa guutuun achitti lola guddaa nuti ta'e. Lola damma lafa cinaa kana egaa baay'ee kan nama gaddisiisu, kanan gaddee amma yoonaa hin fixanne jaarsoo xaaxoo nama jaarsoo Waaqoo jedhamu baay'ee nama hin jaalladhuudha. Seenaan isaa yaadatu mucaa dhalee qultii torban lamatti wareegame. Qabsaa'ota kufan yoomuun irraanfannu bilisummaa Oromiyaan gumaa isaanii abaafnu. Roorroo alagaa baachuu garaan isaan didee baddaaf gammoojjiitti warra diina hidde. Qaamaaf lubbuu isaaniin qabsoo haqaa fufe saba Oromoof jecha falmaa irratti fufe. Warra joota Oromoo boonsitoota qomoo yoomuun yaadannaa tasan irraanfannu. Kaayyoo isaan kufaniif qabsoon fiixaa baafnu. Kabiraa gaa namooti achitti wareegamanii maamilla bakkeeti roobaa jedhanii paayileeta turee nama shawaati. Nama 12 achitti awwaalle. Egaa warra awwaalli isaaniilleen namni 4 gara karaatti dhufanii akkasitti awwaalamani. Egaa walumaa gala lola sanarratti obboleeyyan 2 ijoolleen Baalee Roobee ijoollee 2 tokko dhukkubsatee na bira ciisaa iyyuu ture. Tokkommoo argitee isa baasuudhaaf dhufeetii isa argitee naatirsaa ture. Egaa waliin utuu deemnuuti argitee lamaanuu bahiinsa irratti ijoolleen hundinuu kan rukutamanii. Haala kanatu egaa nu mudate jechuuf hin jedhe. Ijoollee nama 16 wareegama madaanii nama 12 wareegama. Boruu jedhanii mucaan akka malee jajjabee jabaa tokko innis nageellee Booranaadha. Egaa akkasitti qabsoo kana keessa ture siin jechuuf hin jedhe. Geeraar geerarii jedhu geeraraan akka qabama afaan geeraruu dhiisaa kamiif garaan naachiisa. Ergaan ala deenteenye lafa garaa koon geenye gadeenna tuqunniifne kanamma namaan geenye. Eeboof gaachanaa lolu abboonni keenya duruu dhaloota maal dabarsu warri dhugaa gurguru. Numaatu wal dadhabee walitti taane kiyyootu cirree wal nyaannu haseenuuf deemna biyyo. Harabbi si kadhanna araara keenu buusi tokkummaa keenya cimsi badii keenya nuudhisi badii keenya nuudhisi. Qamadii baddaa baalee garbuu gara cilaaloo obsinee bulla jennaan sodaanu seetee jarro. Gaafa lola calanqoo bakkar waaree gaafa gaafa lolaan oleeroo baabuksa gaafa dha. Gaafa lola dhoombirii waaqoo guutuu gaafa dhaaroo rogeetti dhuftee qeerroo hamboo gaafa dha. Sanyii leencaa leenchumaa Oromoo irraan ala deemaa lanarraa salphadha ammaa lanarraa salphadha. Bara 1984 kan itti waraanatti makamte dhumni kenniti qawwee lafa keessee biyyaa baate yoo bara meeqa keessa. Inni dhumaa 1999 ji'a 11 argitee achi gara Booranaa keessan ture. Naayiroobii kaayitaa Naayiroobii dhufee ijoolleen na beekan waraana keessatti kan achi ol deebi'an quunnamuudhaanan na firas hin qabu gara katamaatti hidhatee jiraachuudhaafis yookaan yaadaan turres yeroo sana akkasitti Naayiroobii dhufee nama quunname achitti hafuu danda'e. Qabsoo kana keessa yeroo turtetti raayyaa guyyaati baay'een itti gadda jettu kan yaadattu jira. Akkam
malee warran jaalladhu hoogganootaan bahaa dhaqeetti dabalame jaalle miidheysaa jedhanii arawaacaa bulchaa ture. Isa kana biran ture isatu garaana nyaataa hafee haadha isaatiin takkaa waliin argina. Namni kun argitee bara dheeraa ture haadha isaatiin utuu waliin argin haadha waamee argitee haati isa laaluu arawaacaa dhufanii inni ammoo anillee qoricha fudhachuu dhaqeenatti ture an duratti gad deebi'e. Gaafas jaaldiimaanis daawudis waliin gad dhufanii hoogganootii argitee gara baalees naannoo sanaatis hundinuu wal ga'anii walgayii sanarra dadarii ariifataa nangalaa jedheeti jarri hoogganootti nama afuri nangalaa jedheetu deemuu argitee haatiilleen arawaacaa dhufanii achitti eegaa turanii haadha kana arguudhaaf jarjaraa dhufee wannaa eessaa dadarii fi wannaa gidduu maqaasii nan irraanfadhee arawaacaa gidduutti makiinaan ittiin garagalee nama tokkotti irraa hafe akkasitti wareegaman jaallan kun baay'ee amma yoonaa gadda ta'e na keessatti hafa hafe. Egaa haalli kaan daakaadha dirree dhiyaa ture innis argitee makiinaa hedduutu deddeebisuuti qobboorraa gara dadar fidee utuu deebi'uu motorsaayikiliidhaan ittiin gara galeeti motorsaayikiliin dhuftee lafatti dhiitte innis wareegame jechuudha. Egaa hagana jedhee lakkaa'een fitu dirree dhiyaattis akkasii dirree ba'aattis akkasii. Egaa silaa jaallan qabsoo yeroo si biraa karaattafan hundinuu garaasi nyaatu namnati lakkooftee keessaa baatu hin jiru. Egaa namni yeroo dheeraa fi waraanuma kana keessa nanaanna'aa ture waraanuma kana keessa ture abaluudhaan lakkoofteen fittu. Kanaaf argitee seenaan jaraa yaadatu jenneetu madiin. Dhiigaatota saakaleessaa yaadanne haalaa fi keessaan namootu wal taane qabsoo dhangumaa jaallanni yoon baasne dubartiin deebiinu lammuu deessine saamamne jiraan nu diinaan gabroomne humneetii dhabamna kaane falmanne. Ani kanan si beeku bara 1995 keessa Finfinneetti artistoota Oromoo biratti Keeniyaattis hojiin turre. Ergasii sooshaal miidiyaa irratti sin argaa. Yeroo baay'ee si'i kolfuu, nama kofalchiisu, gammaduu, si'i taphatu buna arga. Guyyaa tokko si'i gadduu nagara. Rakkina keessa sin kofalta, rakkina keessa sin gammadda. Icciitiin kanaa maal ni raaye? Ani uumaadhumaan waan tokko argitee liqimseetanii ilkaaniin kolfa. Maaliif gonnummaan ani itti gammade waan ani hin jirreefi argitee kolfi naa dursa. Namni kolfa kana gammachuusni se'a. Aariinis si kofalchiifti beeka. Aariinis nama kofalchiisa. Kanarratti immoo uumaadhumaan argitee nama kofalchiisee nama bashannansiisee jedhuudha. Waraanaa dhiyaa keessatti argitee yeroo maqaanaa baasantu jira. Eenyuunni amma Kamaal Qalbeessaatii fi Addunyaa Shifarraa kun akkasitti ilaalanii bokkaadhaani roobaa lola keessarirratti. Bokkaadhaani roobaa ana qorri tokko natti hin dhagahamu argitee. Qawwee M14 kana qabaddeen argitee kanarraa dheeratee naanna'u kana achuma keessa deema. Jennaan akkasumatti na ilaalanii ashaangulliitiidha kun jedhan hin qorritu.
egaa ashangulliti kana angaba sinaga ashangulliti mana kata dellembe ani makuma bareddu wayinsa argite jolluma qorri inqorri ne woyi se ashangulliti danne filmi duri argyan filmi sana sinillalle bette kana banni bakkanni nanno worana birada ke bakkanta argite yo na sagale kolfaadu fe isatu achi jiraje wo galote simbe kan sagale gaddi te ke fadda jirani je kana banne lona ke satille amma gafa ranayya da dambala vachinati chapsaniya ronu senan kan wanya bani na bae kakaba kakaba akaba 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 jiraa ro na kae yolle ka kaba kaba jinnan kharach apsite tu wanna atri chapsite ta kasitti yaat ega ani inu mankol pada gandar bjolle kana kana abbangal galo jiran tokko jira samuel jirani namajjaba jannabe kama tokko yolle neddu daga ma kada ela kaem fitu amerika kana jira abbo kana narra dukas narra dukas injedan kawer kan kam nikan borana kesat dugarabitti ani gotumma kasis takkan argine kokkomicha wanna kubi khani rirmen ku koba rirmen of takan sani isadar baturan ega anis kana kokolvatu makesade mai pan kana ga kokolvan de manaidatis rakkon fede da mudatu kolfu mandus kambramo rayam ba ye garala fa nema bo usyo garte walimbosa nema milandem yo garte kisa wan abdulatte fiati milandem ta kuno hala jalumma jinnemo manno ay sagata ugaru matte ero anergite tabaddu nema garala fu fakkadu ega argite an filmu manama bossi sulle lalun danda unambo oji umar mati yetter gite nama wannata rakkatu anu fi rakkachu tunatti dia namo tar gite heddu dubarto tar gite warana rakkatani yollen warana qaban dadajaram dadabitatta jede dadari pensa ofi argite agabude himbela ummon kuni jarso taato jedan to kojira jejawrana ture ayana wara besada la te jeda gabum bulu ani argite takka rakkatusi rakkina hama namina bira sindar buanisi argite nama mila argite farankan kamne on argi sa kennen atigemi makina dan jedeno fi mila yuenni dak UNS ya romba biya baka jirusi manana kenname manana kenname argite arase na taira artistota namala ma jarinu obbekani yo makahi metari indalla nupata makanimu manana kenname argite nama tokko tu sabbona tokko manana kenne manu kibili kuna afru kaba tokko kanke tinanjire manasana ittigala amma isin kuno bulekki kabdi muchati ka kabdi irsi ojin kabu ega muchati ya wara besinyachu sati nanjete man bakkam bulun kabu bokottu manati yagali amma na kaba jedetam managaddi se ato ani ma oli gadi kopanjira oli gadi gemena bakka natti di te bulao marako jedeta ni gargite namota ni akasin gaddi shef jira jettu kana worri australia jiru jira kan english te amagalan jiru kan kanada biya ati jirtu jiru jiru artistoti ega sabontoni oromo kadamma america jiran jiru nabe ku jettu gundi sani raga ba ugandau ya cuma ni raga ga ba tani ni era binu raga fakke nyu avanje de takana ma birandar bu ya cuma ba de galato
social media kana ke satte ma boddana kana gigara facebook live video warabutti kaate namonni wan tokko si boggaza ni jiro yero ye kan si kirat me wan tatti ma ni se namne duni ejjanno qabu jedan ejjanno ka dabe ana qofamti oromo marato ejjata dabe bakka ejjatan tu dibe kanabi gadida bachu dabun argite dirqam ani sila utudan dame karabalo tikatti gararra ta umbarbada inta umale gararran argite hunta bakka an haga mirgati ya argadut haga enyumal sabaki ya debiutti sila nanji jira utuna natu jarmian de mata eti hinu manji jira mansinje kanab ani debie yaro ya dakennu bakkuma fede hajiratu male daban arge birandar andabuma arge takka birandar guane yaron argite hogganotuma olana rani argite afani inumana shimfillani dargindi kanisin kukullofte jede idame fayjirabe kanaban dirruma qabsootti nama gadi jede wonna taumiti bakka rakkoon jirtu gadi baase nama ofitti sime namattis himu barbaadu inni kun immoo ammatti hin jaallatamu namni keenya gaa kanaafiti eessa dhaabbata inni eessa dhaabbata eessa akkan dhaabbadhu barbaada sila oromiyaan immoo dhaabbatanu dhowwite diinni kanaafi kuni gaa yeroo hundaa namni akkasitti ilaala an garuu ejjannoo qaba kaayyoon ani qabu bakka oromoon bilisummaa oromootta naman kunuu kaayyoo eessaanuu halolu eessaan wanni guddaan bilisummaa sabaatti amanu ani irra guddaa jaarmiyaadhaan waardiyyaa ta'uun jaalladha jechuun an waardiyyaa nama lamaa ta'uu danda'u waardiyyaa sabaan irra filadha kanaafan jaarmiyuman keessatti jiruttiillee ka'a yeroo ittan ka'a kanaaf akkasi malee ani ejjannoon kiyya tokkichuma jechuudha isa kaayyoo bilisummaa oromoo isa ummanni oromoo itti waadamaa jiru itti dhiigaa jiru kanaan alagaa kabiraa wannan kana jedhee raajiin ittiin namni wal arguun jiru raajiin keessa nama hundammoo arguu danda'u ija ummataati iji ummataa ammoo ragaa ta'uu danda'a jedhee tan amana. Raayyaa egaa yeroo baay'ee yeroo waggaa dheeraadhaaf qabsoo keessa turte qabsoo dur isin qabsaa turtaniif qabsoon amma geggeeffamaa jiru kana bu'aa faha waan guute waan hin guunne wal cinaa qabdee gaafa laaltu maal faasi gammachiisa maal faasi dallansiisa. Hedduu galatoomii yaboo yoo achi deebinee ilaalle. Yeroo durii argitee muraasi kun buttaan kun sagilii kun galgala bakka tokkotti keenya waardiyyaa baafanne sagiliidhaanis yeroo sana hawwii dubbanna ture isa amma anis miidiyaa qabu namnu mata mataatti feesbuukii miidiyaa qabu kana ani yeroo hundaa hawwiin kiyya maal ture utuu akkan argitee kaayyoo adda bilisummaa oromoos isa argitee nan deema biyya arabaa jedhu sanas na keessaa qabe eega miidhaa sabaatiif seenaa adda bilisummaa oromoo dhaga'e booda eega seenaa na barsiisaniitti deemiinaan jedhani nama sii goona eega na eeyitanii kaatanii eessan deemaan jedheen seenaa dhaga'uun argitee waan guddaadha hawwiin ani hawwaa ture. Miidiyaa dhumatuu qabaannee akka ani waan oromoo bare ummanni oromoo naa bare jedheetti hawwaa ture egaa waggaa sadii afur gidduutti sagaleen bilisummaa oromoo baname jila qabsaa'ota irraa deebinaan achii ka'ee
Ega nutu olbane ega olbane mo sar nutu olbane ummatatti kayo kenya ibsanne angafa olbane sanayu bilisumma bolimbane worranutti dabana metu bilisumma tu fese imale akka akka ilan akka namichiban namichatu fardikan ke garmale se kufifte jenna bardarra kufennan yaay fardiki ya badin kabduje fardi bakkato kolale ani bakkato kolale kana giddute rada kanneje an hogganne adabil summa romos namonni argite bilchina siyasa kaban akkahi milkomne niben sagantamito mali olban argite worra utubame ufejira olbane sagale kenya dagesimne ummatatti ha dabamulle ha dumnu ummatu mabarsibachu qamna yero sana jarri yero magala tifi gaturan nutimmo badiya toriyatu ummanni kenya magala barre fama nis radio danis nidammaka badiya dammafachu qamna ay kenya tu ega namni tikkanu namni nu tikkada bahanisi waranni tikkada ihanis tikkada namni ijjina ma arge isuma sagaltani tokko ega kambi galla jedame je sana arge kan argite firfir sarabu wanna taate argite wolu ankat oganattu sagilittu walankat namni duri ovivu walkabachu walagunu daba kana biga wolu magala akkatan namni ti egebi nuti nama dammaqsuudhum ne namni immoo nurra dammaqe waan oromoo hermasiya tokko haasaan taata'e ta'e kana gaagarritti qabannif kanaaf isa badii 91faa nama hoggana tokkorra kaa'u faa barbaadu jira nama hoggana adda bilisummaa oromoo irra kaa'us jira namni immoo argite abaarsa yookaan abaarsa arrabso dhaala itti kennametu jira dhaala abbaan argitee abaluu naa arrabsi jedhee waan itti kennate fakkaata yoo ta'u umurii gaafatte ganna 24 yookaan 23 leencoon arrabsa yookaan galaasa abaara mee dhaamsa abbaarraa fuudhe moo naa abaari eessatti argenni nu achi as dhalate egaa yoo akkasitti teessetuma laaltu nama keenya waanuma ajaa'ibaa tokko argita jechuudha ofii fuuti xiqqoo achiin adda bilisummaa oromootti seera mura umurii isaa xiqqoodha seera mura hoogganni kana isaan gurgurattaniifaa jedha akka waan bira dhaabbatee horii lakkaa jiru akka waan ta'ii abbaan abalunnuu gurguratee yeroo guddatte naa abaari jedhee dhaalchi abaarsa yookaan arrabsoo dhaalchise wayitti ilmummaan lafaa ka'ee waggaa 27 waggaa 26 dhalateeyyuu waggaa 1 dhalateeyyuu yookaan ji'a 4 yookaan waggaa 4 wanni inni haasa'u waan akka nama waggaa 40 waggaa 45 qabsoo kana faa keessa ture rakkina qabsoo kana bu'aa bayii kana beekutti abaara. Eenyurraa buute abaarsa yoo jira yoo abbaan dhaalatti kenne malee ofiifuu hin argine kanaaf argitee wanni ani amma argu bu'aa qabsooti bu'aa adda bilisummaa oromooti bu'aa goota wareegamee bu'aa argitee sabboontota har'a jiranii warra qabsoo irratti dadhabaa dhufanii as gaane bu'aan isaanii egaa har'a isaan jiran faarsuullee baannu maqaa dha'uun kabajaadha ija kabajaatiin ilaaluun eenyuuf jecha obboleeyyan isaan awwaalaniif jecha har'a kabajaaf ulfina nu biraa qaban jechuudha. Kanaaf ani qabsoo kana gaa har'a bifa kanarra ga'ee guddatee dagaagee damee horee paaltokkee horee miidiyaa adda addaa horee argite jedhu waan baay'een itti gammada
kanafi argite bua kapsoti mergi mo obberte kate guyati wa oromo tindubatin olte bulejira awano romo ani awala mulle ekranti yani dubata mali jinnan bakka imin man ummata oromo raqoru ba boqonna nin kam mali jinnan harra daimat tikqotu awala majira yaro harra ke sawra bisatu da argite namanya tajira kaduri jenna inni amma ijababas argite qayishibri dargi jene nam niyasa ijan arge inni baranati tipel manniti grai jolleti grai argite goda majiru argite sabab sablamota ratti isa ababase jibisisa kanam yero kana kesatti innin dubbanne len dubbachu qabatur amma kanni dage itihasa utun tain arga dubbata jira wanta e argite warabessana madidami meka nyate biya sarati awallachu dadabe kana namni argu akate dubbachu isu inka debien mo arsa kapan kapso kana ofi du ko famiki ba du negal le asanjiru garu inni no bira ore game argite inni awal chadab kan argite daggala fa irab ti chapsu loni le argite okani harre kotte du dal len balar rat chapsani bira deman inguddibte sigargare yo awalu ba isuma kana argite bala irratti qabsu kadadamne birade nejira ega kunundi baruma qabso kamiyu gabatu walam margite jollen oduda gesse u yabalu abalu marreta yabalu abalu ndu ejedu mit kun walu maqabso kenya qofantain ibila donya kesajinu wani yadigis ojjatu waan argite enyunu ojjatu madaja argite siqaayi argisiisani gubani rakkisani torchi godanitti tabatani ajjeesurra ohuma keeti argite argite selaam wallaannattu fayyan jiru ajjeesunni jira jechu kanaaf egaa walumaa gala akkitti calisani ta'an hin jiru ani gaaffiif deebisi godhuudhaaf seenaa kee amma hedduu waan hin beekne waan jiruufi hiriyoota keettiillee bilbilee gaafachaan ture sana booda gaaffiimaaf deebii wayiillee kanaan dura gooteettaaleen yuutuubii keessa barbaadeen dhabee miidiyaa si godhutu hin jirummoo sumatti ta'uun barbaadne moona hedduu galatoomi waan anaafu gaaffii taatee haftu miidiyaan jira ammoo argitee miidiyaanis argite dhugaa rabbiitti yoo ilaalle miidiyaatti tokkotti gadi baanii dubbachuuf yookaan nama keessaa qabaachuun si barbaachisaa amma baas zabana amma namni hin bakka lame dhukkuba hamaadhaan argite dhukkuba hamaatu quunname namni nuti durii kutaan beennu argite ani wallagga keessattan guddadhe waraana keessattan guddadhe namni hundi olii yaada wal dhaannaa yeroo argite kaambii jirru ijoollee baaleeti ijoollee arsiiti arargeeti shawaati hundi wal keessaa nyaatee dhagiste uleedhaan argite wal dhaanna waliin taphanna wal saamne nyaam amma eega miidiyaan gadi ba'e garee dhaanitti namni wal harkisa deebi'ee wannaanaaf siyaasaa fi hawaasummaa gargar wallaaluutu jira miidiyaa keessas maaliif jennaan siyaasa tokko ilaal nama tokkotu interviu na godhu reediyoo bilisummaa oromootiifan interviu ta'e waggaa afur moo waggaa shan jaha akkas dura biyyuma kanatti interviu ta'e ani waggaa sadii akkas dura ani akkaataan itti deemaa jirru kun sirrii miti
argite yaro ararin ta ujedani jijiramma araram fenu jiji warra jijirama ati wajjin jeda musana ega araram fene ani jarmia kana wajjin nojjet wede resigni god amma wan godan isa interbuna godan delete godan amma namni sabao bakka buwe gafas dubbata ture dasu dulat kan interbuna god angatu balchafa kan isi dabar sanit kiya delete godan ega wanni akasi jira yetu mali akuma amma bakka dadakar ginu nama argite ufe jia torbatti waranatti dabalame jia torba gaye jia sadde tappa licho jinna ke arka kenne jia salgapa ufe amerika dake jia kuda toko fa kesa wabuma toko kes hoggana ke marre ke ro tisi kapsa ke ro yaro amma jeda media te mucato konarge wanni akasi kun haga media ke saapu kullaye badu argite beeytoti naanno hunda qaroon qabsaa'onni bakka hunda gadi ba'uudhaaf hin danda'u jechuudha. Kanaaf ammoo ani hedduun si galatoonfadha asitti dhaabeeru keetiifi hedduu galatoomi ulfaadhu siin jedhe. Raayee mudannoo tokkotu jira Nairobiitti mana hidhaarraa baatee kan si mudate yaadatte ote. Mee waa'ee mudannoo sana nutti hima. Mana hidhaatti hidhameen argitee achi Yohaannis Kumsaa hoominitiin ergee mana hidhaatti ba'ee deemaa jira dhufeetti ani kaf jedhee hin dhiqanne beela'een jira Yohaannis illee horiin harkaa qabu hunda dhadhaateeti amma nabaaseeti ol deebi'aa jira amma nu beela'een jira. Amma tokko dhufeeti akkam jirtu jennaan ani xiqqoonaan gammade argite akkam jedhee nagaa buude jennaan gooftaa yesuus fudhadhuunaan jedhe innimmoo maaliin jedheen aareen jiraan mana gahuufanni jennaan ilma waaqaatii jedhe abbuuni faamiluma jaraayyuu argaa jibbeen jira abbaanunaan kana biraa deemin jedheen egaa namni ni kolfa ani dhugaadhuman. Kaf jedhee jira jechuudha yeroo sana hawaanaa kenna jedhee tani. Lafa injiraanni isaa lafee qabaa jette sanoo injiraanni lafee qaba lafa jette sana minatti. Mana hidhaati ba'ee dhufe amma daawutee tun arga aboo raayyaa baga nagaan baate maali yoon baate jennaan aboo. Baranaa nu marra kasee abboon jedheen maali jennaan bara kuma shanitti deebi'e gatiin mana hidhaatiyyaan jedheen durii kuma shantama fa'a Oromoo dhuma buusee raayya gosaan qabu jedhanii gosa hundatu buusee na baase amma kuma shanitti galetuma gaddeebi'u 25 ba'eera 30 ba'ee 10 ba'e jennaan irra kamneen jedheen. Namaali haalli bakka itti dhamte si arguu dadhabanii mi'i jedhe jeelaa doogoo jedhaniin jedheen maali jeelaa doogoon kun jennaan yaa ilaaha illallah ati hin dhageenye aboo kan wanni injiraan argitee achi namarra naanna'aan jedheen akkamitti jedhe ulbayee namarra qaxxaamuru akka hantuutaa yoo namarra akkas naanna'e malee lafee qabaan jedheen isaa yoo irra jettee miilaan dhooftu iyyuu burcuqoo tokko ni gahaa daawwitee ni kolfaa eega gaafasiiti. Raayyaa sirba barreessa mee sirba artistoota eenyuufaati barreessite. Sirba hedduminaan sirba maamma kadirii fi sirba barreesseera. Maamma kadir abbaa diggaaf sirba isaa irra guddaa sirba gasadii hojjadheera hanga'ee bubbisee jijjiire qilleensaa jijjiiruu qilleensa uferoof narfaasaa hoowwa qabbaneessa baddaa fi gammoojjii jiisee ol qixxeessa ka jedhu natu mata durees kaa'e bakkalcha yaadhiyaatu walaloo itti daddabalee kakkajeelche kaan burqaa madda qubsumaa finfinnee irratti barreesse
burka madda kutsuma chalalaya tenchinne makabasa ababun durmogga se pimpinne qaudi gani akase nan jallimne isakanas isahan barrese ega sirba hedduda kabra dirirsa dafisi sirba ada jimma barrese bakalcha wajjinisi kamali barresera abtamula muti gerarsa toko kenera abtamula musi imiti moma kawole rabu esi obale sabu kabra hangatu balcha ayoko bi cheche abarda kenera ga kagari agaya dadu kana kani jira kani barre pames jiru ga woluma gala kana fakka ya wala lo seduni barre sagada.com ratisi ega gara fur durati sitti bufa wanne hun dinu patta bachun surwa kana siga fadame surwa kun barame ka kesa e satti ya datte hote namota sarra jiran kana yabo surakana toko kanani gafasi matani ki yatikada mataku bo wanakun anaftamu gudda ni gafasi matuma gudda kana bachu danda eden kiya iraka ejira ine na dubiri sa bingalle matana ke kana raka ije chura kan ke tul bata jira ichu kiya kani abtamula muti vera sagal tami sagali dai kumala mato kota tu yero argite gara dumnuda kani kanatti ane shamiza burre mamma jamal hirani sakana kambia buske satti wal barre kumala ma nai na saddetami torba saddetami torba ya saddet saddetami saddeti ni makina ora rawjata ani abdul karim jadani ajaja murasa nabasa giliti gafasimmo akimasi yabus jirraturre achitti wal benna isanisi kabra kani itti anu qerarso ture amma mamma jamal minnesota jirata eran so ture innis jafar jerani jafar jafar ki dogo iya ka jafar ki dogo je jolle ni as jira buruk am kanada jirata inni ityanu mamma ka dirabba digga onte jerani sirbitu ture amma farfa atau ammo abd enyunni kadir bubbe thi kadir bubbe kanas dirre di attimbe ka kuma saddetami ja ke sa lolli guddan to konutti baname makina sarrautuni demun ergite warra etra do konu wajinjira qorke do makine yarriyel tarasur kuture dabanini abo anumane tigati se yero durati vargite orkesan hadasi tiya tiyi tida vargite rasasavi orkesan makina da vidu walmante yero ga dibune tirunin jiru tirunya te dani tammanate posu isas ananiya da kadir bubbe obolesi salle said mahammad ali obolesi zati senani sayada tu kenyatti nanne kun lubbu dabe eganama qabsof argite oromumma dafi utu dabatu utu argite gargar se tokomale ore gameda se nambara baran sahaya datu kami ninis makina raddati tay makina ora rao jetature mucha dambidollo ki kule kule gurati jarakana ga jarrun binu jolluma qasawta ti dirrette an bekuda chikesa
mammakka dirmalle kani sirbitu ture jarinis qabsaa'oo ta'e jechuu ijoolleen sirbitootaa kunis artistootii gumaata qabsoo kanaaf kennan qabanii hedduun isaanii immoo kan argitee waraana bilisummaa oromootti dabalamanis isaaban qabanii raayyaan abbaa mucaati mucaa tokko yeroo investii sana ijoollee ani biyyan ture mootummaatti sininne calluma jedhee tuman seenee yeroo sana mucaa tokko argadheen dhufe amma namni investiidhaaf seentee jedhanii ani invaayitiif hin seeneen jedhani maaliif invaayitiin jennaan mucaan argadhe. Kanaafu intala ji'a 8 qaba intala durbaa dhiqqeeraa ayyaati. Akkuma namni jedhe amma yoo investira taate mul'ata maalii qabda amma yoo investira taa'a jettee wanti itti sammuu kee keessa jiru maaltu jira sagantaa maal qabda amma yoom akkuma waan namni siin jiru kun CTF. Mul'ati kiyya 5 staarii bana jedheenii yaadee ture 5 staarii kana banee ijoollee galmeesseen jira ijoollee kana argitee. Achitti ramaduudha tokko daawuteedha abdaamuu lamuuti hayiluu kitaabaati tottoobaadha hirphaadha kanaaf ijoollee kana argitee 5 star jedheetanii bana maqaasan hawwii dhagaa abbaa urjii shanii abbaa argitee urjii shaniiti. Kana irratti gaajoollee hundayyuu maalitti ramaddaanaan jedhanii daawuteen argitee wayyaa dhumate irraa bareeda ana bira taa'u wayuma uffatee tottolfate wayyaanis narraan tolu jettee gataa jira waan hin fakkaanne. Wannaan immoo abdaa mulamuu immoo mataan isaa guddaadha biddeena hoteelaa baatan jedheenii. Hayiluu kitaabaa immoo bakka ergaa deddeebisa wannaa faa erga madaqes ijaaraa faa fidii kookaa naa fidii waanuma hojjetan jedhee tottoobaan astanaa gaajiidha ergama achittisa hirphaan isaanii dhiqaa asitti madadde abbabee abishuu immoo magaazina eega daagimmoo kun nama ol galcha kellaarra dhaabbate nama bilbilee nama ol galcha. Kana kanatti irra ramade gaajoollee hundayyuu saaliyaa saami immoo haadha manaa kiyyaa kukkuulte wayyaa uffachuu beetti babbareechitee na qopheessite. Artistoota waliin waan agarsiise hojjetu. Ijoollee artistootaa kana waan ani jaalladhuuf jecha ofirraa fageessuuf. Tole hedduun si galateeffadha irraa yaabbaa duraa sagantaa har'a waliin qabaannetti baay'een gammadaa ulfinaaf kabajaa guddaan siif qaba. Ati nama qabsoo kanaaf beelee nama qabsoo kana keessatti rakkinaaf dararama hedduudha dabarteedha. Anaaf uummata kanaaf nama dheebotedha. Nama jireenya isaa dhiisee maatii isaa dhiisee daggala filatee qabsoo har'a ta'u kana asiin kan ga'e keessaati nama tokko dararama hedduu sirra ga'ee saba kanaaf anaaf uummata kanaaf beela baay'ee keessa dabarte rakkina hedduu keessa dabarte. Sana hundumaatti ani kabajaaf ulfina guddaan sii qabaa uummanni oromoo illee kabajaaf ulfina guddaa siif qabaa hedduu galatoomii umriin kennuuf adeera ta'u horii bulii baay'een si kabajaa poolisa koo jiraadhu. Hedduu galatoomi anilleen carraa kana argadhee asirratti gaaffiif deebii ta'uu kiyyaaf hedduu galatoomii ulfaatu siin jedha qaanqeeshoon ammallee. Kan bakka bakka namoota miidiyaatti hin bahin qoratee namoota hedduu jira beektota na caalantu jira ka qabsoo keessa bara dheeraa na caalaa turanis jiru kanaaf warra qaama gartokkee awwaalanii dhufantu jiru jarallee akka qoratee baasu abdiin qaba. Kabiraa dhaamsan uummata oromootiif qabu yoo jiraate. Qabsoon hin jalqabame malee hin xumuramne. Ammallee fagoo
babu wannit jarjaran illeni jiru amma jirani amma dufas qofar utun tayin argite akka gari ti ijaramu wolquba qabachu shanshada tay dachu nu barbaachi nannon argite hinkain boren akkas isatte namne ka'u qabanjet mali yero hunda gamato kotti argite adda arka addarra keetani fagotti bilisumba egu achi ufaji rajedani egu tuntain yeron balbala ofi jala e ofi bilisom santu amma yeron kudammo oromon argite kaaba kibbaji baadiyaji argite nannon socho anjirre ijollen dargaggo isin kesatti in olan injiru nolle alachuni nolle alla tajira garu akka garitti woli jarut isa barbaachisa namni dufe isin ijaruji jarmia ijarnu enna media jarmia tu dufenu jaran jedina isin woli jarati wol gurmesa kesayu ilu babori jimma erron ijollen dargaggo akawan alota oltanitti incallisina ofijara amma namnisina laayeggattaninjir kanaaf kanuman jira manni oromo martinu argite woli dirmachu qaba woli dirmachu qaba kanaaf gaye sammo miidiyaa sachumanin galateeffadda miidiyaanen oromo jiru karaa danda'ame hundaan warri hojjataa haga raati ture VOA irraa kaasi OMN irra dabalati fi haga miidiyaa dhuma kan kee ga'u kunu haga dandeettiisa hojjataa jira jechuudha. Kun hundi karaa karaa wal ilaalu dhiise hojjachuudha. Kanaaf hedduu galatooma itti fufaan jedha. Wal quba qabaachuudhaan argitee wal qaruudhaan wal gorsuudhaan diina kana jala akka dan ummanni keenya dandamatu haa goonuun jedhaa galatooma. Dhiigaa gootota kaleessaa yaadanne haalaa fi keessaan namootu wartaane qabsoo dhangumaa jaallanni yoon baasne dubartiin deebiin ulaamu deesine saamamneen jiraan nu diinaan gabroomne dhumneetii dhabamne kaane falmanne. Ani mota